أنا سي والجالس والجالني بر والجبنا الجنة والجالنا أنا مدي كده جالد بر مدي كده سجالد والجبنا أنا تقاسي رويكو أوريتس جال الآن أرجع بر أتي دوران دور سيتي صدات أورام قبائي أمس ولا قال سبر باقي ستم وريتي أشينغر هن أنهم كوسيبنا لا إيش صدقت ولا مالتو مرتد Please, kuni enu ini bila kada fate jana jati yang mau nama jana jera selentalo. Gamal kana Ibu raw. juga كمال Koy na baba dubbi si barsiisa koy. Online irratti obboleessi kiyyallee abbaan kiyyallee hiriyyaan kiyya kan itti waliin kolfee waliin taphadhe sammuu kiyya wanna dhee biraa wanna yollani kana jedhu kiingi Kamaal Abdallaati. Akka seera aadaa Arsii illee ni beekan jedhee waan yaaduu fi kunoo isaan waliin haasa'i waan jirtu maammee kan koo don't worry. كمال كينجين باين جال باين كوجا أنا في nama guddaadha nama waa itti deebisuu danda'u miti garuu ani ijoollee jimmaati an jimmaadha ati arsiidha aadaa koo sitti ibsuu danda'a ati immoo aadaa keenyatti ibsuu danda'a si galee kinge Kamal Kingamal Ayo akal mame nagang. nagaa alhamdulillah Sayang ke akal. alhamdulillah Nabe tajade ada Oromo na sila jirte du nabe ka. Sagale ki ya mo mame sidagaan jiruan. Simbeka wallahi simbeka ajira Aye ka itti fufa ka dura ka abbama waligala ka aadaa nun dhibu godinuma adda qabna malee aadaan baay'ee waliin faallasu Oromoon tokkuma. An isin jaalatetti garuu waan isin peetu waan isin barbaaddu waan isin yeroo heerume akkana ta'uun barbaada akkana ijoollummaadhaan waan isin yaaddu gochuuf hin barbaadan. Wal mari'adhaa fixanuungaa ka rabbi nu erge sila. Nuti Waliin gurguraa marannee sumarra. hunda xumurreedha. Sanitti bari King. King sanii miti bari inni maal jedhaa jira beektaa? Ati ummata kana irratti yoo jaalala kiyya dhugaa naa qabaattee yoo wanni sodaattu duuba sodaattu takka hin jirre maammeen abbaa manaa kiyya jedhiiti ummata kanatti himii naan jedha. Deebii jaalallee kiyya jedhee ummatatti himuu ni danda'a. Abbaa manaa kiyya jedhee ummata kiyyatti hin himuu jedheen. Maaf yoo jettee ummanni kabajaa naa qabanii jaalala naa qabanii. Sanatti nana mana malaka ta'e an musliima an maammeen jaalallee kee nan jaaladha kara fuulduraatti abbaa manaa kiyya ta'uu danda'a garuu kan godhanne yoo jette nan fudhadha sana. Garuu Akka ka ila mame dhagaye ka ati uf duratti abbaa manaa wal godhachuu keessaniif maatii keessan beeksiftanii nu beeksiftanii nu wallee warra firaa nama dhiigaa akkasitti ka gara abbaa manaatiif haadha manaatitti dhuftan ka yookaan qilleensuma irratti abbaa manaati haadha manaati yoo jenne safuu kee akka nu akka naannoo keessatti akka ilmaan arsiititti intala takka yoo jaalatan warra ergatanii intala teessan nuu kenna. Isinii kennine gaaf jedhan achirraa itti fufa jechuu tartiibni. warabbal kaabaa waan Kingi Kamaal baay'een si gabaasan jaaladha wanta dubbatti sirriidha garuu wanti an dubbataa jiru garuu isin maammeen jaalallee kooti nan jaaladhaanii garuu kara fuulduraatti jireenya koo godhadhee yaadeen jira jechuunii fi abbaa manaa kooti jechuun tokkoo miti anaaf. An sanatti yaadaan an si jaaladheera maammeen jaalallee kooti akkana jedhiiti ibsiiti garuu abbaa manaa kooti hin jenneen neevar hin jenneen garuu maammeen akkana abbaa manaa kiyya nan jaaladha boritti kara fuulduraatti jireenya kiyya ta'uu danda'a garuu ammatti garuu anaaf jaalallee kiyya yookiin abbaa manaa kiyya yoo jette itti nama naan waan fiikoo. Kingi maal bayani?
وانا فيكم مال سيتو Ana homa nan ta'in baraka waan taatun barbaadu barmaame jechuun ana wanni naa taatu nikama halala san argite tama maatiin kiyyallee hiriyoonni kiyyallee itti gammadan san an sanuma fedha malee ati garuu amma minta amantetta sana gochuudhaaf ko ati dhugaa na jaallachuu yookiin anaaf yeroo kennite yeroo ati laayivii irtu laayivii dhiiftee anaaf yeroo kennite naan dubbattee maammee koo lubbuu koo ruuhii koo nafsii koo ansii walitti dhageessetta. ina dhaggeeffadhu amma sitti hima dhagahi. Wanti jaalanna tanaa wanti jaalanna daaritti wali cabsinee waliin jiraanna achiin gara kaan lubbuu koo maalii koo gadi ka'ii ol ka'ii ciisii ka'ii dhaabbadhu jedhan sanii. Sana sin jedhu ani nama waan sana sin jedhu miti ani waan ofii koo nama waan sana sin jedhu miti. Iyya katana respecti wali kennine atis respecti si babbaashu naa kennite anis respecti si kenne. Ani respect jechuun anaafi live waan ofii koo dhaggeeffadhu. Irratti fakkeenya ta'uu dandeenya. Argitee fakkeenya ta'uu dandeenya namaafis waa hundaafuu yaa rabbi jaalala warra akkasanii nu akka nuun jedhan ta'uu dandeenya. Garuu hadda laalka yaa firoomsaa hiriyaa kee galchiin firoomsaa galchiin. Bitan nabusi mirgan nabusi kayeto tate I am so sorry wallahi mamiye an waan ofii jaalala jechuun ani mootona ati ani live rotuun jiraadhe ati mamme kottube isin barbaada tunan jette live dhiisee haadha godhisee si bira dhufuun dandaasee galee. Okay. Dhageessaa waan si jaalladhu. Aya. Kanaafuu ani yeroo tokko live irratti sarge kottube Oroon sin jedhu yoo ati naan baane yookiin yoo ati na biran dhufne akka ati nan jaallanne mada firoomsaa galchaa tokko firoomsaa galchiin firoomsaa hiriyaa kee galchiin. Manchester jira. Mucaa Manchester jira. Dubbii tana keessa kan kaa'u jedhee didee fakkaate firoomsaan yaa rabbii kiyya. Akkati onneeti ya fudhattee badu dhufte beekaa firoomsaan harka keessa kaa'u jedhee dide. Firoomsa Ali Manchester jiru hiriyoonni koo firoomsaa. Firoomsaan ni didee bara. Nadet. Invite ergee fennaan ofirraa deebise. Bakka maaliifuu keessaan bayitii keessa waliin haasofna. Amma irraa bahee moo? Amma buluu barbaadde. Buluu barbaadde. Buluu. Buluu barbaadde. Amma kaa TikTokii lafatti hafuunee badaadha faate heerume jechuudha bakkaani. Hee badaana qolaa seene. Bakka walakkaa sa'aatii naa kenni bakka dhufan dhufaash. Dhugamaan qabame bakka an jaalala mucaa kanaati. Eefate ana badan wallaa dhugamaan qabame bakka. Inni illee dhugamaan na jaalate ani illee dhugamaan qabame. Rabbi jedhaati doolaaruma 500 naa kennaati namni tiktokii kana bitattan. Itti faajii asiin gahe wallaahi itti arrabamee waa meeqatti ta'ee fooloo 200 kana. Ebadaana tiktokii kiyyaa. Jaalala eenyuti yoo jettu maal inni? Guddii abarkamoo kamiin jaalannee booyaa jirra kamtu jaalala eenyu jedhee nu gaafata kamiin jaaladhee booyaa ra'a? Kasaaree kun olaati. An bar kanaaf jaalalan fedhu wannan jedhu jaalala jibbee osoo hin taane maal ijii argatte jaarsa argatte. Ani intini jibbee osoo hin ta'ini eeruma jibbee osoo hin ta'in maammee jedhi kaa. Obboleessa kiyya kan ol galchee mari'adhaan himee qoyaa heeruma moo haa taa'u jedhee. Mucaa wayii na jaalatee anillee hin jaaladhe. Ayyee.
Amma reetiin tan ola sana sapiraayizii kana na godhe tiktokii kana keessatti. ol fuutee moo ol seenee? Laa tiktokii kana keessa olma seenee sapiraayizii na godhe. Garan faana seene. Tiktokii seenee asuma na bira hin ta'u. Addunyaa irra na beeksisi. Abbaa manaa kan kee ta'uu kana booda akka qullaa hin jirre akka abbaa manaa qabdu. Na beeksisi na laxxafii naan jedhe. Ayyee. Ani si laxxafuu gaafni si laxxafuu. Gaafa warra keenyatti hidhattee warra keenya ni kaasii na godhee jedhe si laxxafa malee achi asi si laxxafuu jedhe. Ka mana si seene kuni ka onne illee si seene moo kama mana qofa si seene? Onnee xiqqoon na seenaara malee nan seenne baay'ee. Bakka biraa bakki si seene jira? Bismillah obboleessa jennee ittiin mari'anna rabbiidha. Akkasii anama waan siin jedhu haa heeru haa dhiisu siin mari'achuu barbaade. Eegi aga onne si seenutti. Haa dhiisu moo haa jaaladhu? Eegi hin jarjarin jarjaran maali reen horodhanii? Hin jarjarin eegi gaafa inni tiktaakii irraa mana kee dhufee mana seene gaafa mana seene onne si seene. Qabsaa'etti heerumta. Miira keessa galee na galchi jedhaa hin galchaa? Galchee. Hin sodaatin hin seenaa galii naa ta'e kaa soddaa bar. Galchi. Akkeesh. Mattiin akka taate dhabe argitu? Waan ofii naaf Xiqqoo onnee na seenaadha. Onnee qofaadha kun bakkee hin jirtu iyyuu seenu bishaan taate mucayyoo. qulqulluudha. Inni qulqulluudha. Isinumatu qulqulluu taatee qulqullina goosii galee. Ayyee waan fixattanii anammaa keessa galchitarree. Soddaa si kabajnaa si jaallannaa jireenya keessatti immoo soddaa fi ciqileen dhaabbatu jedha Oromoon yeroo maku. Dhugayaa. Kanaafuu soddaan murteessaadha. Waan ofii ija keessa ilaalin mee takkatti mallee taate. Astagfirullah. Ati amma obboleessa sirniyaan dubbii gad dubbattannaa waan biraa haa ta'u taate wannu jana ajansiisaa tammoo ati seera dubbii jirtu ittiin maal jetta. Leenca si kenne moo dingilaa keessa fudhate akkanatti. Caafamtee itti haasa'uu qabda ture baratan amma sa'aatii amma kolfitu kana keessatti wallahi obboleessattuu mul'ina. Gammachuumi maali namni argame. Sirna godha bakka kana abdii kumeetiin na fayyisa. Nama sila gabbaru mallee otoo isaa qabadhu siin jedhaniiti gabbaru mallee qabattee hin beektu wallahi kisaara kan. Maal godha gabbara yoo nurraa heerumte. Yoo nurraa heerumte. Ilil jedhee mana fidaafi. A'uudhu billahi mina shaytaan. Kasaadha wallahi. Alhamdulillah. Ati a'uuzu billahi itti miti ani immoo alhamdulillah jedha. Soddaa akkasii qabaachuudhaaf. Sanii miti bar. Sagalee nu namatti tola argita. Kama jaalattu fi. Oma fedhillee yoo ta'e jechuudha. Atis yoo mana gabbartee maatiin keessatti jajjabaatanii diqqoo sana mokkoranii yoo mana gabbarteetiin jette irra sitti tola malee gadi baasaniitumaan akkanuma mana harkisanii gabbaasanii si kennanii fuudhi si deemadhuun siin jedhanii jedhan sitti iyyuu sitti hin tola. Anillee boruu fuudha yaadame. Dhugaa rabbii yoo dubbachuu ta'e ati nama mana harkifamu miti ati. Ati jechuun nama beektuu nama waan beekuu jechaan nama qulqulluu. Otoo namni meeqa sitti duudhu nama rabbiin kabaja ture waan ofii koo. Ati anaaf nama addaati. Sindarra sin kabaja. Ana dhugaa na fageessite. Ani si lafa laaltu gargaara.
Ayya. Gabbara tolcheetti Sodaako qabatta. sorry si jala dubbachuu goote dhiifama. Anaan jedhaarta moo isi? Sodaako si jala dubbachuu goote dhiifama sin jedhe. Ulfaadhu kabajam. Mucaa eebbaa rabbi si qabe. Simatu eebba qaba. Ada barsiisee si guddifata. Bar inni ka eebbaa ta'uu wanta eebbaa ta'uu nu lamaan keessaa nama tokkichatu eebba qaba. Anis ka eebbaa ta'u innis ka eebbaa ta'uu sarni rabbumatu beeka. Haa ta'u garuu ammaaf jechuudha ati akka nama jabaa tokkootitti seera aadaa arsiidhaa jechuudha osoo hin hanqisiin osoo biran dabarsin osoo kabajaa isaan hir'isin waan ittimtu ittimtee kaatee itti qophaa'ee torbetti yookaan 15tti deebi'uu qaba. Anii fi inni wal jaalanne isinitti dhufne hanga abbaan kiyya dhufuu fi obboleessi kiyya xiqqaan dubbii kana dhagahuu qaba jedhee siin gahe atammoo obboleessi kiyya xiqqaan jechuudha waan jiru kan bakka isatti illee hin miidhin kan isallee hin miidhin kanallee hin miidhin ofinnu qabdeetiin jechuudha nu lachuuyyuu jechuudha isallee akka obboleessaati tanallee akka obboleettiitti jidduu kanatti wanni ati gama obboleessaatiin nu raawwattu yookaan nu xumurtu maaltu jira sin jechuu barbaadeeti. Ayyee ulfaadha isin lamaanuu warri osoo waa tokkollee hin balleessin osoo akka ijoollee jabanaallee hin ta'in osoo walitti illee dhuftanii waliin illee akkasin hubantan taaptaappii maalii kanallee waan hin jedhin dhuftanii waa hunda naggeessitanii na himtaniif. Walla viidiyoodhaan nu dabaleen beeku. Alhamdulillah. Kuni waan guddaa gammachuu isin lamaanuu na mari'attanii nagga'uu keessaniif illee ulfaadha. Anillee nama waan kophaa kiyya dubbadhu miti. Obboleessa kiyya guddaaf maatiin gahee gosaan gahee si jaalannee si kennina ka jedhanii mari'adhee akkasi isinit deebi'a. Akkasuma Ahmadin tala kennateen beeku kana dura. Garuu no aadaa arsii kenne akkaataa ilmootti kennamtu akkaataa dheerri itti fudhu ati beekuu dandeessaa aadaa sanarraa waan dubbatu barbaanna si galee. Akkasi yaa maatiin mari'adhee isinit deebi'a. Gosaan gahee jedhaniimi? Yaa. Abbaan gahee, ardaan gahee, gosaan gahee. Ardaa daganne. Bulfadhee. Maatiin yaa haadha abbaa obboleeyyanii gosa arda kun. Ardaan illee wannaa sirraa qabaa mima haqa sirraa qaba. Yaa. Alhamdulillah. Yeroo ati dhoqqee dhiittu fa'aa lolee si gara manaa si galchu. Waan ofii koo wanti hunduu si madaala si galee. Yaa. Addunyaa miti lubbuu koo kulaaletii koo waa hunda koo waan dhabe anaaf si madaala. Galatoomne. Ulfaadha ishee jaaladhe. Anuu si jaalladhe. Anuu si du'e. Obboleessa kiyya rannan janaajanin booda wal janaajanna. Obboleessa kee dhiisii rabbii fuuldura si janaan ati nama bareeddu. Inni gabbaa eegee booda wal janaajanna qoyan mana janaajaniiniiti ofii jala buutee naan jedhanii na arrabsanii gana gizee ati waa yookaan waa wanno jette.